akkuma beekamu sila kanan qopheeffadheera jechuudha. Amma fuula kiyyatti dibachuuf. Kanatti fayyadama. Waan namatti tolu dhugaa rabbitti akkuma roobsa. Warroonni fuulli keessan gugurraacha qabu. Warroonni addaachuu barbaadanis itti fayyadama. Waan naan bareedina. Shaashambaa jenna gala. Guyyaa hojii keenya irra oollee galgala makkaa dhoksukkuu. Isin hojjedheera. Kuni daakuu boqqolloo damma maankaa tokko, loomii cuunfaa lama, sukkara maankaa tokko. Kanumatti akkanatti fuula namaa cululuqsa laaffisa. Keessumaa warroonni nyaata irra dalagdan waan kana fayyadamaa.
warroota nyaata dalagdan warroota fuula keessan gugurraacha qabu sinii galee amma harka kootti liqe godheessa kumadha